الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، obboleeyyan Islaamaa، guyyaan har'aa guyyaan Jum'aa ummata Islaamaa biratti hiikoo guddaa qaba. Guyyaa isaan wal gahanii, wal arganii, wajjiin Rabbi gabbaranii, araarama dhanbiitiin asirraa galan jechu. Khutbaan guyyaa Jum'aa dhiyarraa haga bayaatti, kibbarraa haga kaabaatti, addunyaa kanarraa ummanni garii warra sa'a kana dura sa'a 2 jalqabetu jira, nu dura salaatee already adda galetu jira. Amma taraan teena gahee nutu khutbaa godhatee salaata. Kana booda sa'a 1, sa'a 2, sa'a 3, sa'a 4, sa'a 5, ammarraa haga sa'atii 14 ka gaddeemutti sa'a cufa keessatti khutbatu khaxabama, jum'atu salaatama jechuudha. Akka fakkeenyaa yoo isinii kaase, magaalaa an keessa jiraataa ture, yeroon kun halkan qixxe booda kana sa'atii 12 qabna jechuu jum'aa salaatuuf. Kuni aayata Rabbiiti, mallattoo Rabbiin itti beeynu jechuu. Rabbituuyyuu akkana uumee, Rabbiin galanni haa gahu. Rabbii Islaama nu godhee dhugaa lafarra jirtu nu beeysise. Kallattimaan gara mata duree teenna har'aa yoo deemne, insha Allah, yoo Rabbiin jedhe, har'a sodaa Rabbii irraa wal yaadachiif. حينما حل البلاء سيكون موضوعنا إليك ذليلا التقوى، أي تقوى الله. ربي يسمع مني. أيها الأحبة في الله، يستجيب الدعاء. ولأهمية التقوى ومنزلتها العظيمة غيرك كانت وصية الله سبحانه وتعالى للأمم بذنبي ووصية جميع الأنبياء إنني لأقوامهم ووصية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لأصحابه ووصية السلف للخلف. يا ربي الرحيم. Obboleeyyan Islaamaa، sodaan Rabbii قل له كن فيكون. قل له كن فيكون، قل له qajeelatti jireenya keenyaaf مجزلا بالعطاء akkasuma jireenya boodatillee fi nu barbaachisa. غيرك Homa cufaa keessatti يسمع مني شكوى yoo Rabbiin jedhe, qabxiileen لقلبي شفاء mata duree kana keessatti nu irraa dubbannu إن خلقت taqwaan hagam takka nuuf barbaachisa, how it is important. دواني يا مولاي لا تعامل Mee ma'naan taqwaa jechuutu maali? يا جواد يا كريم. Mee akkamitti Rabbi sodaanna? ضعيف حظه Mee madaahirri taqwaa hoo maali ka jedhu لا لا تحرمني. qabxiilee kana tuttuqee gabaabinnaan irraa dubbanna yoo Rabbiin jedhe. سقامي أتعبتني. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قل له كن فيكون. Sodaan Rabbii dhaamsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata nu duraatii dhaame. Akkuma Qur'aana keessatti Rabbiin nuuf hime, isinillee. Warra isin dura dabrellee sodaa Rabbii dhaamnee jedha Rabbiin. Warra isin dura dabree fi isinillee sodaa Rabbii isinii dhaamnee jedha. Akkasuma anbiyoonni, rusultoonni Rabbiin erge cufti isaanituu sodaa Rabbii dhaaman ummata isaaniti. Nuuhillee, Caadillee, Huudillee, Caadi yeroo dhaamu akkana jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keessatti yoo nuu himu dhaamsa isaa: kadhabat qawmu nuuhin ilmursaliin, kadhabat caadun ilmursaliin, إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Akkasuma Nuuhis: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Nuuh illee ummata isaatii kadhaame Rabbi sodaadhaa jedheen. Huud illee ummata isaa Caad kan jedhamtee moggaafamte Rabbii keessan sodaadhaa jedheen. Akkasuma Saalihillee Thamuudi sodaa Rabbi dhaame. Shu'aybillee ummata isaati sodaa Rabbi dhaame. Nabiyyiin keennallee sallallahu alayhi wasallam ummata isaanitii akkasuma sodaa Rabbii dhaaman. Kanaaf cufa keennayyu sodaa Rabbii walii dhaamun yeroma cufaayyu barbaachisaa ta'e. فعن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بعد صلاة الغداء موعظة بليغة ظرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال رجل: إن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا يا رسول الله؟ قال: أوصيكم بتقوى الله. عرباد بن سارية، عرباض بن سارية namni jedhamu Rasuulli Rabbii nu gorsee jedhe guyyaa tokko salaata subhii booda gorsa akkaan jabduu nu gorsee jedhe. Haalii yeroo san ture yoo nu himu ijatu dhangala'e jedhe, imimmaantu keessaa yaa'e jedhe ija gorsa san irraa. Qalbituuyyuu baay'ee sodaatee jedhe gorsa isaan nu gorsan san irraa. Nam tokkotu: yaa Rasuula Rabbii, gorsi ar'aatun gorsa nama waa dhaamatee deemuu fakkaatti, kalamuu deebi'ee wal hin argine, mee maal nuu dhaamtaa jedheenii gaafate. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam yeroo akkatti gurri cufti qophaahe dhageeffatu dhaamsa dhumaa, yeroo namni cufti qalbiin sodaatte gara Rabbii deebite waan biraa dhiifte, yeroo kana keessatti sodaa Rabbi isinii dhaamaa jedhanii sahaabaa isaati dhaamanii, dhaamsa santu nullee gahee walii dhaamuu qabna jechuu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, maaliif akkatti argiteetiin hin barbaachisummaan sodaa Rabbii maaf barbaachise waa cufa keessatti yoo kan jedhamu ta'e, bu'uurrummaan waa cufaatu, bu'uurrummaan waa cufaatu sharrii irraa fagaachuu tahe, khayrii tokko dalaguu tahe, wanni inni irraa ka'u irratti bu'uurfame sodaa Rabbiiti. Yoo sodaan Rabbiin jiraanne namni khayrii hojjetuu hin danda'u. Yoo sodaa Rabbiin qabaanne namni sharri irraa fagaachuu hin danda'u. Kanaaf mata duree kamii irraayyuu mata dureen sodaa Rabbii jedhu kuni mata duree caalaa taahee argame. Kanaaf ambiyoota fi saalihtoonni warri gaggaarin cufti walii dhaaman. Kanaaf dhaamsi abbaan ilmaa dhaamullee kana ta'e. Kanaaf dirqama nurratti ta'e nullee dhaamsa kana walii dhaamun. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Argitan yattan masjidnu kan ijaarame bu'uura taqwaa irratti ijaarama. Masjidnummaanu bu'uurri isaa. Lamasjidun ussisa ala taqwa. Kana jechuun nama sodaa Rabbii qabutu masjida ijaaraa jechu. Diqqoo gammachuu as keessa nuu mul'ata, as keessa waan nu gammachiisa. Waan galata Rabbii galchinu jechu ummata masjida ijaaree, ijaara manaa callaati miti, bolokkeetaa callaati miti, deebi'ee salaatalleen ibaadan ijaare tahuun gammachuu guddoodha. Kanaaf ummanni amma dhuftanii as jirtan, ka boodallee asitti nu dhaqqabuu fi kan kana fakkaatu masjidoota biraa keessatti illee ummata dhaamsa Rabbii kana fudhatee gammachuu guddoo qaban jechuu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, waa guddaa irra jiran jenneetiniin madaaluu dandeenya. Obboleeyyan Islaamaa, alhamdulillah, waan nu Rabbii galata galchinu irra yeroo irraa gara yerootti, waggaa 10 dura, waggaa 20 dura irraa, 30 irraa fuunee xinxallaa keenna yoo jennu, nama akkamtu masjida keessatti argama yoo jennu, wanni waggaa 30 duraatii fi wanni ammaa baay'ee gargarii jira. Yeroon jira yeroo masjida keessatti nama argitanii arrii tana yaase malee nam biraa hin argine nurra gaddabree ture. Ar'an tana inumaayyuu dargaggotuuyyuu qeerrotuuyyuu irra caaluuf tahaayyuu masjida keessa. Kuni jijjiirama guddaa. Kuni jijjiirama guddaa dhaamsa akkanaa kana, bu'aa dhaamsa akkanaa ka sodaa Rabbii walii dhaamuu kanarraa bu'e jenneetiin hin fudhachuu dandeenya jechuu. Kanaaf yeroo kamuu walii dhaamuun dirqama. Akka reef jenne, sodaan Rabbii bu'uura waan cufaati. Dargaggeessas tahee cimees, inni jaarsaa, inni ijoollee, ka dhiiraa, ka dubartii, fedhii qaba. Fedhii isaa sanitti illee ga'uu halkanii guyyaa ni tattaafata. Mee dargaggeessa hawwiin isaa maali? Qeerroo hawwiin qeerroo maali? Hawwiin qarree maali umrii isaanii kana keessatti? Umrii isaanii san duratti illee, ka kana boodatti illee. Tokkicha yoo kaafne akka fakkeenya, dargaggeessi hawwiin isaa tokko, namni dargaggeessaa hawwii isaa naa himu jira? Amma khutbatti haga seennu, amma kun khutbaa miti, walitti haasa'uu hin dandeenna. Anis isinii kennee, isinillee yoo naa kennitan, akkasitti muhaadaraan yookiin khutbaan gorsi akkasitti irra namatti tolaayu. Wal jijjiiruun jechuun wajji jiraachuun. Mee hawwiin dargaggeessaa maali tokkoffaan, hawwiin guddaan? من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا. Hin jiru homa namni naa himu. Mee isinummaan nuu himaa, hin beeytanii jedhaa jiranii. Hawwii keenya isinillee bakka tana bira dabritanii, sadarkaa kana, sadarkaa amma dargaggummaa kana waan bira dabritanii fi hin beeytanii, mee isinuu himaa waan jedhan na fakkaata. Ani wayita sadarkaa wayita dargagguu, zamana dargaggummaa kiyyaa, wayita umriin kiyya umrii 20 irraa yookiin haga 25 yookiin haga 30llee gahutti, san durallee hawwiin biraallee biraan odoo jiruuyyuu, hawwiin guddaan tokko dubartii bareeda isii fuudhu. Akkana akkanaa mijara ta namni dubartii akkasii na duraa namni fuudhin, bareeda isii fuudhu, duniyaa argiteetiniin bareeda, makiinaa fa, daldaala gaarii fa, waan akkanaa kana qabaachuu. Hawwiin biraallee xab'an biraan ima jira, akka baradheetiniin eenyuu tahuu, qara'eetiniin sheeka guddaa tahuu, hawwii hedduutu jira. Garuu hawwiin galgala ganama mataa keessa maru, rotate tolchu mindii kiyya keessa, isa kana ture. Duuba hawwiin kun sirrii moo sirrii miti yoo jenneetiin wal gaafanne, إنني عبد ضعيف حظ. deebiin maal ta'a? Hawwii sirrii moo hawwii sirrii miti hawwiin kun? Duniyaa gaarii qabaachuu, dubartii bareeda fuudhu, sirrii moo sirrii miti hawwiin kun? Yaada dogongoraati moo yaada sirriiti? Hayyee, ka duraa eega deebisuu dhabdan, tanaanaa deebisuu qabdan. Sirrii moo dogongora? Sirri bareeda deebiin deebi'e. Kanaafuu hawwiin keessan cuftuu kana jechu. Duuba asitti wanni nu asitti wal gaafachuu qabnu, eega tanarratti walii gallee jenne, dubartii bareeda akkamitti itti gahuu dandeenya? Duniyaa gaarii akkamitti argachuu dandeenya? Karaan nu dubartii hawwii keenya san ittiin geenye. Barmoota gaarii akkamitti barachuu dandeenya? Barmoota bu'aa nuu qabu jechuudha. Kanuufis bu'aa qabu, ka biyya teennaa bu'aa qabu, ka ummata keenyaa bu'aa qabu, darajaa gugurdoo akkamitti gahuu dandeenya kan jedhu barbaachisaa qajeelatti. Akkuma reef jedhe, ammallee itti deebi'ee, dubartii bareeda dhufuudhu karaan achitti si geessu, yaa dargaggeessa, sodaa Rabbiiti. Filmaatanii miti, ebalu ebalu jettee, sodaa Rabbiittu. Yoo ati Rabbi sodaatteetiin hin jette, tasii taata bareeda ta yoo cufa jaalatu kanaan itti gahuu dandeetta jechuu. Dubartii dubra bareeda barbaaddu sanillee, barmoota guddaa darajaa guddaa irraa eeytu sanillee, ka ittiin gahuu dandeettu sodaa Rabbiiti. Akkasuma qabeenya guddaa sanis Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana jedha Qur'aana isaa keessatti: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Akka reef isin jedhe, wanni mataa namaa control ganama galgala yoo gachiisu, yoo karaa deemu, hawwii warreefan jedhe sanii fi kabiraati. Duuba kun cinqaa guddaa tokko sammuu namaatiif. Kana keessaa bahu, cinqaa kana keessaa bahuuf wani nu barbaachisu maali? Sodaa Rabbiiti. Namni Rabbi sodaatee jennaan waan fedhe cufaa ittuma ga'a, qabeenyas in godhata, barmootas barmoota bu'aa qabu hin barata, darajaa hawwes itti gaya, bareedas ni fuudha, jiruu bareedas ni jiraata. Akka namni caalimaa tokko jedhe, dubartii gaarii jechuun rizqiidha jedhe, rizqii Rabbiin sii kennuu jedhe, rizqii Rabbiin gara kee oofuu jedhe. Ufiin sitti dhufti, garuu rizqiin sun immootu ka isiin argamtuun sodaa Rabbiitiin, akkuma aayata dabrine kana keessatti ifa galchee ture. Kanaan yaa dargaggoo, akkasuma dhaamsi dhaamsuma nama cufaati, keessattuu isin, sodaan Rabbii jalqaba waan isin irratti hojjattanii haa ta'u. Mee hagam takka important sodaan Rabbii isa jedhu kana asumarratti gabaabsee, akkuma reef jenne, point gabaabsee gabaabseetiin yoo itti dubbataan deeminsaa waan nurraa dhumuu fi ma'naan taqwaa maali? Maal jechuu taqwaa jechuun? Afaan keenyatti yoo as deebifne soda jechuun hin danda'ama, garuu hiikkaa kanarra bal'oo qaba. Sodaa yoo ni jenne, sodaan namni leencarrallee hin sodaata, Rabbirrallee hin sodaata. Sodaa argiteetiin xabii'ii ta uumaa jechuu. Mee ta amma nu asitti yoo haasofnu itti wal waamnu tuni sodaa akkami, maalii yoo ka jennu taate, فقد ذكر الإمام السيوطي في الدر المنثور أن رجلا سأل أبا هريرة عن التقوى، فقال له أبو هريرة: هل أخذت طريقا ذات شوك؟ قال: نعم. قال: فكيف كنت تصنع إذا رأيت الشوك؟ قال: أعدل عنها أو جاوزتها أو قصرت عنها. قال: ذاك التقوى. Taqwaa jechuun sodaas akkuma tahu, eeggannoo tokko tolchu wahirra yookiin jidduu ufiitii fi jidduu waan Rabbi hin jaalannee waan isa eegu taasisu. Mee akkamitti? Abii Hureyraa namni wahii gaafate, mee taqwaa jechuun maali, wanni taqwaa jedhu kun hiikkoon isaa maalii jedhee gaafate. Abu Hureyrallee, ati takkaatu karaa gaara keessaa ka qoreen keessa jirtu deemtee beeytaa jedhe. Ee, deemee jedhe. Mee akkamitti bira dabrita qoree tana jedheen. Qoree kararraa tana yookii gubbaan tarkaanfadha jedhee, yookii irraa duubatti deebi'aa jedheen ittiin deemu karaa qoree. Sodaa jechuun san jedhe. Maal jechuu kun? Akkuma ulamaa'in jedhan, التقوى في اللغة الوقاية، وفي الاصطلاح الالتزام بأوامر الله تعالى واجتناب نواهيه، وبهذا يقي المسلم نفسه. Min ghadabillah wa yafuuzu biridwaanillah. Kana jechuun akkuma qore dhaaka taqwa, santu sodaa Rabbiiti jechuun ajaja Rabbii jala deemu. Akkasiin namni argitanii jaalala Rabbii argata jechu. Ajaja Rabbii hordofuun jaalala Rabbii argata, gara biraatiin kun immootu hiikoo taqwaa ta'e. Akkasuma waan Rabbi dallansiisaa irraa fagaatu, waan Rabbi hin jaalanne irraa, kunillee sodaa jechu hiikoo biraatti yoo deebine. Wiqaayaa jechuun kana. Homa Rabbi itti ajaje cufa hojjachuun, waan Rabbi irraa dhoogge irraa dhoowwamuun sodaa Rabbii jechuun gabaabamatti hiikon isaa kana. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Rabbitti amanuun, malaayikaa isaatti amanuun, Rabbi malaayikaa qaba jedhanii, guyyaa aakhiraatti amanuun, kutubtoota Rabbi buusetti amanuun, nabiyyootatti amanuun, akkasuma qabeenya irraa sadaqachuun, yatiimatti, ollatti, miskiinatti, karaa Rabbiitti, gabra ataquu keessatti, salaata salaatuun, zakaa zakaatu baasuun, ahdii akkasuma guutuun, yoo obsa guddachuun. Duuba warri akkanaa kuni ulaa'ika alladhiina sadaquu jedhaan Rabbiin. Warri kuni warra argitaniitiniin dhugaa iimaana isaanii ka qalbii keessaya san hujiin dhuga omsee jechu. Ay sadaquu fi iimaanihim li'anna a'maalahum saddaqat iimaanahum, li'annahum saddaquu nawaayaahum wa iimaanahum alqalbiy bi'acmaalihim alzaahiriy. Warri waan kana hojjatu iimaana isaanii ka garaa keessaa san ol baasanii mul'isan jechu. Mul'anni iimaanaa kana. Wa ulaa'ika humul muttaquun jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Bal'aa jechuu maanaan sodaa Rabbi yoo jennu. Ayyuha al-ahibbatu fillah, asitti waan isinii dhaamuu fedhu kaassatan ummanni shabaabni da'waa, xullaabni barattoonni akka kiyyaa, du'aanni gara Rabbi nama yaamtan, akkuma reef ummata dargaggootii dhaame san isinillee sodaa Rabbiitii dhaama. Keessattuu المسائل الفقهية الخلافية، mas'alaa fiqhii ta yeroo dheeraf, zamana dheeraf ulamaanuu irratti wal khilaafaa ture, faslii diraasaa bakka barmoota halqaa bakka barattanii fuutanii ummatattiin gad hin bahina. Wal beeyna, yeroo barannu maal akka haasofnu, maal akka wal moromnu bakka barmootatti jechu. Faslii diraasaa keessatti ani maal jedha, barataan na wajjiin baratu maal jedha, waan achitti wal jennu sun ummata guutuuf hin ta'u, publiciif hin ta'u jechu. Wanni bakka barmootaa barataniif wanni ummata ittiin gadi hin bahan gargari ta'uu qaba. Wanni ummata ittiin gadi bahan waan irratti walii galan, waan irratti wal dhabanii. Anillee kiyyuma san yoo achiin hime, ka biraallee asiin ka isaa yoo himu, achitti wal moromaa ollisan, ummanni hin burjaajawa. Kanaaf Rabbi sodaadhaa jechuu fedha. Akkasuma dargaggoon du'aannillee asaaliiba da'awaa kanatu argiteetiin hin sirri, kuni sirrii miti isa jedhu kan isa irratti walii galame malee. Ummata ittiin akka gad hin baane, yoo wanni sun ummata ka qoodu ta'e irraa fagaachuu barbaachisa. Hanga wanni nu dubbannu sun numa khayrillee haa ta'u, ummata ka qoodu ta'e waan san fagotti irraa fagaachuu barbaachisa. Maal jennaan, bu'aan waan sanii sharrii waan ta'eef, waan khayrii hin tahiniif irraa fagaachuun barbaachisaa. Saayansii preaching, saayansii kamuu keessattuuyyuu waan jedhan, waan ummata tokkoomsu, waan ummata fidu gubbaan gayan, waan tokko waan ummata mootuu jiddutti waa uumu achumatti hambisan, haga yeroo itti eeggatan waan san ummata hubachiisuuf suuta. Dhaamsi kiyya asitti illee, waan dubbannu keessatti, waa cufa keessattuuyyuu akka Rabbiin sodaannu. Ammoo namni tokko, dargaggoon tokko, daa'iin tokko ol ka'ee, "Wanni an jedhe kun sirri, Rabbillee Rasuulillee akkanuma jedhe, ragaan kanaa shee ebalullee kana ragaa naa bayan, isaanu akkanuma jedha," yoo ka jedhu ta'e, saahibnummaan isaa ka isa wajjin jiru waan kanarratti yaada kana yoo fudhanneef, sunillee lakkisanii miti kana yoo ka jedhu taate, kuni burjaajinna ummata keessatti uumaa. Kuni yeroo kamuuyyuu usluuba da'waa keessatti, saayansii da'waa keessatti fudhatama hin qabu. Akkuma reef jennee, sodaan eessa? Diqqoo reef illee irraa tuqe. Sodaa Rabbii jechuun awwala kan irraa ka'u qalbii irraayyi. Arraballee ni dubbatama, hujilleetti illee hin jijjiirama. للوطن الحبيب مشيدا. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam du'aa'ii rasuulaa irraa, "اللهم آت نفسي تقواها، اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها." Yaa Rabbii, nafsee tiyyaa sodaa kee kennii jedha. Nafsee qalbii irraa ka'a jechuudha. وأشار إلى قلبه ثلاث مرات وقال: "التقوى ها هنا." Bakka birootillee Rasuulli qoma isaatti akeekee, وأشار إلى صدره ولا قلبه كما قال، وقال: "التقوى ها هنا." Sodaan Rabbii as jira, bakkeen irraa ka'u achi jechu. Garuu sodaan sun deemee ni jijjiirama hujittis. Sodaa achirraa namni yoo dubbatu, waan akka reef jannisaa, waan Rabbi jaalatu yoo dubbate, haasawa Rabbi hin jaalannirraa yoo fagaate, waan onne isaa keessa jiru san jecha isaatii fi hojii isaatitti illee jijjiire jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, sodaa Rabbii inni jennu kun yoo dhugumaan onnee namaa keessa seenee jedhe, akka ulamaa'in jedhanitti, akka xiinxallitoonni zamana dheeraa irraa xiinxallaa isaanii nuuf himanitti, إن تقوى الله إذا استقر في القلوب وارتسمت بها الأقوال والأعمال والأحوال والرؤى أثمر أو أثمرت من الفضائل والفوائد والثمار ما تصلح به الدنيا والآخرة، فيكون التقوى وقاية، فيجتنب العبد عن معاصي الله ويسعى لطاعة الله. بل إن كل لفظ يسمعه يستنير به طريقه إلى الله. Sodaan Rabbii dhugumaan onnee namaa yoo seenee jedhe, haasawa namaa kana shape godha, haasawa namaattu qajeelaa, hojii namaattu haasawa namaa kanallee hordofee hojii qajeelaa hojjata. Amala namaattu jijjiirama, amala namaa jijjiira jechuun amala badaa irraa gara amala gaariitti. Akkasuma vision, mul'ata namaallettu jijjiirama. Sun cuftuuyyuu onne marraa ka'a jechuudha. Kana cufa yoo taheetiin hin jedhe, namni tokko sodaan qalbii seenee, haasofni isaa haasawa gaarii tahee, hojiin isaa hojii Rabbi jaalatu tahee, amalli isaa akkasuma amala gaarii tahee, akkasuma mul'anni isaallee mul'inna gaarii yoo tahe, akkasitti bu'aa guddaa duniyaa tanatti ufillee buufatee ummata isaallee namni buusuu dandahaa jechuudha. Akka namni caalimaa tokko jedhe, Dhugumaan namni yoo Rabbi sodaatee sodaan Rabbii onnee isaa seentee jedhe, haasofnummaan inni dhagahu cuftuuyyu sodama Rabbii isii dabala, isaa dabala jedhe. Haasofni kamuu yoo garii haasofni yoo zaahira achi ilaalan haasawa badaa fakkaatullee isaa sodama Rabbii dabala. Hujiin babbadaa namni hojjatullee isaa mootu sodama Rabbii dabala. Gaaf tokko waan jedhanii, biyya Shaam keessatti namni aalimaa wahii, qissaa gabaabduu isii, barattoota isaa wajjiin bahe jedhan gara magaalaa. Odoo deeman stuudiyoo muuziqaa bira dabre. Bira gahe. Dhaabatee caqase. Maal jedha muuziqichi? Kulla yawmin tatalawwan ghayru haadha bika ahsan. Kulla yawmin tatalawwan ghayru haadha bika ahsan. Isatu isii faarsa yookiin isitu isa faarsa. Maal jedhan? Faarullee odoo hin taane yookiin akeekkachiisa. Kulla yawmin tatalaw, guyyaa cufaayyuu ni jijjiiramtaa. Gaararraa ni jijjiirama. Baay'isee warri muuziqaa gaararratti wal fakkeessa. Guyyaa cufaayyuu ni jijjiiramtaa akkuma gaararra. Odoo ghayru haadhaa bika ahsan, odoo jijjiirama kana dhiiftee karaa tokko irratti gadi raggaate akkana sii wayyaa jedhe isaa jaalallee isaa akeekkachiisu dhagaya. Caqasee barattoonni wajji deeman hin dinqan, hin ajaa'iban, maaf caqasan ka jedhu. Eegasii caqasattuu hin dhaabne, hin boohan. Amma isaan boonnan cal'eensarraa bayan. Yaa sheekh jedhani, wani dhawataa jiru Qur'aana qara'aa hin jiran, hadiisa Rasuulaa himaa hin jiran sallallahu alaihi wasallam, ka taphataa jiru muuziqaa, maaliif caqaftanii, maaliif boottanii jedhanii gaafatan. Jennaan maal jedheen? Wallaahi thumma wallaahi, haadhihi hiya haalatii ma'a rabbii, ghayru haadha biya ahsan. Haala kiyyatuuyyu wani na caqasiisellee, wanni na boochisellee, haala kiyyatu Rabbii kiyya wajjiin akkana, jijjiiramuu qaba an jedha. An jijjiiramuu qaba, olii gadi tattahuun kun narra nan hoffolchuu, hoffoluu hin danda'u, akkatti jijjiiramuu qaba, haala kiyyatu akkana ture. Argitanii, jechummaan kamuuyyuu nama dhugumaan sodaa Rabbii onnee isaa seen akka inni jechuma kamirraayyuu argitee qajeelluma fudhatu. Jallinnaa miti, jechuma waan biraatiif afaan saniiti bee, garuu inni hiikkoon isaa hiikkoo biraa tahe jechuu. Kanammootu maaltu fide? Akka reef jenne, mul'ata namaattu, amala namaattu, haasawa namaattu, hujii nama. Sodaan Rabbii onnee keessa yoo jiraate jijjiiraa jenne. Kuni thamara, firee, bu'aa sodaa Rabbiiti jechuu. Fakkeenya nutti dheerataa, fakkeenya hojiillee yoo kaafne, namni tokko nama waan badaa hojjetu yoo argee achirraa gara Rabbii deebi'e, yaa Rabbii, ka hojii nama akkanaa nan hojjechiisin jedhee uf yaadatee gara Rabbii deebi'u tokko lamaa miti, yaa obboleeyyan Islaamaa. جل جلاله وتقدست أسماؤه. أيها المسلمون، yeroo sodaa Rabbii walii dhaamnu, akkasuma waan sodaa Rabbii irraa nu fageessa tankaroo, aqabaat, haajiza, gaarrada, waan jidduu sanbahee irraa nu dhooggu irraa fagaachuun barbaachisa. Sunirraa maali jennaan, shayxaana. Shayxaanni tooftaa adda addaa kan laysansa itti baafate qaba, ka hayyama irraa qabu, hayyama saniin ka nama kararraa jallisu jechu. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. آية biraa keessatti ربنا كان جد: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان. فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Maali aqabaanni yookiin tankaroon sodaa Rabbii irraa nu tankaru? Tooftaa shayxaanni ilma namaatti baafatee karaa adda addaatiin, karaa tokko yoo dadhabu karaa biraatiin, sanillee yoo dadhabu itti ijaaree tooftaa adda addaatiin kararraa nama fin'aarsu yookiin kararraa nama maysu. Kana eeggadhaa jedheen nuu dhaama Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan. Yaa warra natti amantan, steeppii yookiin tarkaanfii shayxaanaa, tooftalee isaa ka adda addaa hin hordofinaa jedha. Namni san hordofe shayxaani waan badatti isa ajajaa. Obboleeyyan Islaamaa, zinaan haraama. Namni Islaamaa hin beeka, namni mu'minaa hin beeka zinaan hojjetu. Nama ajjeesuun haraama, haraama guddaa. Namni Islaamaa, namni mu'minaa kana hin beekaa, irraa fagaata. Kijibni haraam. Shayxaani nama tokko itti dhufee nama mu'minaa zinaa godhi hin jedhuun, direct jechuun kallattitti. Nama ajjeesii hin jedhuun, Rabbitti kafarii hin jedhuun. Garuu tooftaa adda addaa itti uumatee zinaa sin goosisa, hin kafarsiisallee, akkasuma namallee hin ajjeesisa, hin kijibsiisallee, waa hedduu keessa buusuu danda'a. Tarkaanfiin xiqqoon jalqabee guddotti geessee, achirraa hiisee ta biraatti dabarsee, aakira deemee waan biraatti geessuu danda'a. Akkuma Rasuulli sallallahu alayhi wasallam sahaabdota gugurdoo isaati Mucaad ibnu Jabal faa dhaamaniif: ittaqillaha haythumaa kunt, Rabbii kee sodaadhu bakkema taatettuu taatu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuhaa, ammallee yoo waan badduu ka hojjattu taate waan gaariin hordofsiisi. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan, nama wajjilleen amala gaariin jiraadhu jedhanii Rasuulli dhaamaniif. Dhaamsi kiyya, dhaamsi obboleeyyummaa kan isinii dhaamu kana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي؟ من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه؟ من لي غيرك ربي معقود فيه رجايا؟ لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. يا مجزلا بالعطاء، لا حول لي كي أحال إليه. من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي؟ يا من لقلبي شفاء من كل داء خلقت دواء، من لي غيرك ربي يشفيني يا مولاي؟ لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. توتورو توتورو تورو تورو توتورو تورو تورو توتو. قل له كن فيكون.